بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. لا نكفر أحدا من أهل القبلة، ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بكبيرة فعلها. Isaan gartee hizbiyyootaa kanatu salafiyyootaan khawaarijaa jechuu barbaaddi kijibdi. Salafiyyaadhaan khawaarijaa jechuun kijiba isaaniiti. Waan isaan gartee ummatatti fakkeessuudhaan yaalan. Bal humul khawaarij. Warreen salafiyyootaan khawaarijaan jechuun khawaarijaan ifiifu. Beekamitti warreen mootii irratti gartee gaaduuba hiriira ba'an fonqolcha haasan isaan sadi khawaarijaan. Ali ibn Abi Xaalib irratti illee ba'anii duran gaafa san. Muslimtoota ajjeesuu halaal godhatan. Muhammad ibn Hasan akki jee ulamaa'onni walii galan. Ayya warri durii warri ammallee jee. Jarri gartee orma hamoodha jee warri gartee mootii irratti ba'u kun. Jarri rabbii rasuula rabbii illee warra faallessee khallafe jee. Allahu akbar yoo salaatanii soomananii zakaa kennanillee jarattiin sun qawmii hamtuudha jee. Labbii isaanii warreen bareeffatanii arraba mi'aahanii dubbii tolanii. Ilmi hogguu himanii fi hogguu quraana qara'anillee arraba tolanii jecha bareedanii akkatiin waa'u kana namni isaan dhaggeeffatu. Hogguu isaan dubbatu eegala namni jee akkatti qalbii takkaan isaan dhaggeeffatu. Hanga fedhan dubbii mi'aawaa sagalee bareedaa arraba tolaa yoo oolanillee jarri gartee egaa waan akkanaa barbaadu kuni hum qawmu suu'in jarri orma hamoodha je. Bara salaftoota warri akkana je. Warri mootummoota irratti nama kaasan kun isaan kun qawmii karaa nabii rabbii irraa maqe jarri kun dhaggeeffadhu. Hin dagamin ummanni kee Shaam, Ashaam, Ashaam, Al-Yaman, Al-Yaman, kada, kada. La ilaha illallah. Arraba mi'eeffatanii ummata ni halaakan moo ummata ni baraaran amma jarri akkasii sun. Wallaahi ni halaakan. Halaakame ummanni. Warri biyya keenyaa kunis akka akkas nu hin goone dhaga'uun qabna. Nuti nagaan misooma keenya raawwatu. Nuti nagaan dalagannaa keenya itti oofatu. Mootummaa nu bulche jalatti nagaan buluu. Rakkoon yoo argame qaamni dhimmi ilaallatu qaama dhimmi ilaallatu karaa seeraatiin gaafatu. Dhuguma diinan islaamumatu waan nama hundaafuu khayriitti nama ajaja qaayidaa isaa. Waan nuufis khayriitti nu ajaja. Kanaaf kara kanaan deemne malee waa du'a sodaa wayiitiifi miti, waa jireenya jaallatu wayiitiifi miti, wallaahi aqiidaa keenya waan ta'eef. Malee otoo aqiidaan keenya faallaa kanaa ta'e wanni hadiisa Quraanitti nu ajaju kanaan ala ta'e karuma Quraana badiisaa deema nutis. Laakiin Quraana badiinni kunoo baree waan gaarii kan kanaan ala deeme nafsiyyaa jala deeme falsafaa ifii tafalaasafa jala deeme karaa kanaan ummata islaamaatii toltuu yaanna yoo jedhee jiraatillee wanni karaan inni ummata islaamaatii ittiin toltuu yaaduu barbaade sun falsafaadha. Waaqa fi filosofii isaatti malee waan daliila jala deemee miti. Ana jee kana. Toran jedhan jechuutti hin jiru. Kitaaba irraan sii bu'e laa kitaabicha irraa bu'e ganaan sii hima. Asharii'aa lil aadi. Yookaan haati isaaniitii fi haati hawaarijaa tokko haadha tokkotu isaan dhalte haadhi kalimatul jaahil. Yoo kijiban kijiba dirree ba'e akkanaa kana kijibuu gaari kijiba adii jedhan ni jee ilaal ibnu baaz. Hada ghalab. Salafiyyaadhaan hawaarijaadha jechuun ghalatun min alhizbiyyiin min alikhwaani jara salafaatti firqisuun waa mushkilaa tokkollee hin qabu. Akka waan garuma salafaatti firqisuun mushkilaa qabuu godhanii nuti muslimuunaa malee waan biraatiin if yaamuun hin ta'u. Namni kana dhiisee waan biraatiin if yaame hawaarijaadha jechuun haadii shanshana. Tun olola ikhwaanni oofu warri kana oofu kun ikhwaana jarri. Nama gara salafaatti firqisarraa wanni eegamu waan gartee karaa rabbii faallessu karaa rasuula rabbii faallessu waan quraanaa hadiisa faallessu irraa if eeguutu nurraa eegama jechuudha. Khawaarijaa jechuun akka isa jiruuti man zanaa kafar namni zinaa dalage ni kafar waman ightaaba annaasa kafar namni nama hamate kafare namni khamrii dhuge kafare nama warra jedhu kanatu khawaarij. وسئل الشيخ ابن باز رحمه. Ibnu Baaz ni gaafataman, Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Amma yusammi salafiyya, warreen salafiyyaa kana yaamurraa ni gaafataman. Kawaarijaadha je'ee warra salafiyyaa yaamu. Bar salafiyyaan kawaarijaadha, yookaan haati isaaniitii fi haata kawaarijaa tokko, haadha tokkotu isaan dhalte. هذه كلمة الجاهل. يقول بعض المنشدين الجاهلين أن أمهم واحد. يا أخي، متى ولدت وأين ولدت؟ Yoom dhalte dhiiroo? Eessatti dhalte dhiiroo? Abbaan isii oduuf saboo ajaa'ibuma qaban. Ayya, yoo kijiban akkana la, yoo kijiban kijiba dirree ba'e akkanaa kana kijibuu gaari. Kijiba adii jedhan kan kijibni adii gurraacha qabdi fakkaatti, tasaanii tun adii laal, ta nama hundaa mul'atti. طيب. فأجاب رحمه الله تعالى. Ni deebisaa kenne laal. Khawaarijaa yaa akii, khawaarijaan isaan haya. فقال. Ni jee laal Ibnu Baaz. هذا غلط. هذا غلط. Salafiyyaadhaan khawaarijaadha jechuun غلط. ما هو هذا؟ ما هو غلط؟ غلط من الحزبيين، من الإخوانيين، غلط agartee warri ikhwaanaa غلطee je. طيب. والانتساب إلى السلفية Dhaga'i dabboo, gara salaf كريمة. Gara salafaatti if hirkisuun, gara salafaatti hirkifamuuni منقبة كريمة. منقبة كريمة، darajaa guddoodha. من انتسب إليها، انتسب إليها. Namni gara salafiyyaatti if hirkise. يستحق الثناء عليها. يستحق، haqa godhat، الثناء عليها، itti if hirkisuu kanarratti faarfamuu haqa godhata malee لا الذم، arrabsamuudhaa miti. والعيب. والعيب، caybeeffamuudhaa miti. والطعنة، tuttuqamuudhaa miti. السلف الصالح. Bar salafa saalii jechuu kanaatu النبي صلى الله عليه وسلم، bar jarii asaabaa nabiitii badanaman, ammallee warreen isaan jala deeme bar gaariidhaan. والانتساب إليهم شرف وفضل. Duuba gara asaabaatti if hirkisanii an salafiyyi ifiin jechuun sharafa, darajaadha، وفضل، tola, waan bareeddu, sadarkaadha. وعلى من انتسب. Garuu immoo namni gara jaraatti, gara salafaatti if hirkisee an salafiyyi ifiin jee, garuu namni gartee gara salafaatti if hirkisee an salafa ifiin jee, أن يصدق. عليه، isarratti ni jira. Garuu maaltu jira? أن يصدق. Dhugoomsuun. وأن يحقق الانتساب إليه. Gara isaaniitti gartee if hirkisuu kana dhugoomsee hojiidhaan dhugoomsuun, mirkaneessuun isarraa eegama. Afaanin an salafii ifiin je'aa, aqiidaadhaan hojiidhaan karaa isaaniirra dhabamuun garuu hin ta'u, barbaachisaa miti. Warra hojiidhaan, jechaan, aqiidaan karaa isaaniirra jiru Rabbi nu haa taasisu. Kana Rabbi kadhatuudha malee gara salafaatti if hirkisuun waa mushkilaa tokkollee hin qabu. Akka waan garuma salafaatti if hirkisuun mushkilaa qabuu godhanii, nuti muslimuunaa malee waan biraatiin if yaamuun hin ta'u. Namni kana dhiisee waan biraatiin if yaame hawaarijaadha jechuun هذه شنشنة. Tun olola ikhwaanni oofu, warri kana oofu kun ikhwaana jarri. طيب. بطاعة الله وطاعة رسوله. صلى الله عليه وسلم. Qaalii Rabbii godhuudhaa fi qaalii rasuula Rabbii godhuudhaanii gara isaaniitti if hirkisuu kan garaa gartee salafaatti if hirkisuu kana mirkaneessuu, dhugoomsuu danda'uu qabaa. واتباع أحكام الشرعية. واتباع أحكام الشريعة، ahkaama shari'aa jala deemuudhaan gara salafaatti if hirkisuu isaa kana dhugoomsuu qabaa malee gara salafaatti if hirkisuun rakkoo takka hin qabu. Lakkii, nuti maqaan Rabbiin nuu baase nuuf gaya, maalirraa salafiin ibyaam jechuun tun dubbii ikhwaanaati. ولا حذر. واضح ولا لا يا جماعة؟ Dubbii ikhwaanaa ta'uu hubatuu danda'uu qabnaa. Haya. ولا حذر. Ammallee gartee gaa eeggatuutu nama salafatti if hirkiserraa مما يخالفها. Waan karaa gartee gaa duuba rasuulaatii fi karaa Rabbii faallessurraa if eeggatuutu nama gara salafaatti if hirkiserraa eegama. Si galtee, nama gara salafaatti if hirkiserraa wanni eegamu waan gartee karaa Rabbii faallessu, karaa rasuula Rabbii faallessu, waan Quraanaaf hadiisa faallessurraa if eeguutu nurraa eegama jechuu bar. طيب. هذا شأن المنتسبين. Kuni haala nama gartee gaa if hirkiseetii dhage السلف. Gara salafaatti yaa. ولا يجوز لغيره الطعن. Namoota birootiif immoo hin eeyyamamu الطعن، tuquun. فيه. Fiihi jechuun nama gara salafaatti if hirkise tuquun, akkamitti salafatti if hirkisan jarri kun, akkamitti salafiyyaa ifiin je'an jarri kun je'ee jara kana tuttuquun dogoggora. Dhagayi. Waan inni taheef jecha isa tuttuquun gara salafa saalihitti waan inni gartee ga if hirkiseef jecha isa tuttuquun hin eeyyamamu. Isa darbatuulleen wal hijrati. Inni bar ashaabu takfiiri wal hijraa je'anii isa tuttuquun, inni khawaarijaadha je'anii isa tuttuquun kuni hin eeyyamamu. وهذه اللمزة yaaboo tuttuqaan tun, hamni tun, nama gara salafaatti if hirkisee an salafiyyi ifiin je'e tuttuquun tun, kawaarijaadha je'anii warreen salafiyyaatti if hirkisan tuttuquun tuni من كثير من الناس namoota hedduurraa ka argamu li'aghraadin fi anfusihim, dantoowwan lubbuu isaanii keessatti jiruuf jecha. Dhagayaa jedhe Ibnu Baaztu jaaba. Warri gartee nama salafatti if hirkisee an salafiyyaadha ifiin jee, jarri kun khawaarija, jarri kun ashaabul hijrati wa takfiir, jarri kun akkana, jarri kun akkana je'ee warri jara kana tuttuqu kuni dantaa wahii if keessaa qabanii. Dhagaya. Gariin namaa ni hirkisan, takfiira kana hirkisan, laal, hawaarijummaa kana ni hirkisan. Eenyutti? Ilaa naasin laysuu minhum, gara namoota isaanirraa hin tahiniitti hirkisan. Gaafa ati isaanirraa tahuu dhabde ati gartee hawaarijaadha namaan je'anii. Ma'anaan dubbii si galaa miti. Gaafa ati garee isaanii, miseensa isaanii hogguu namni ta'uu dhabe maqaa khawaarijummaa kana namaa maxxansanii. Hizbiyyoonni warri ikhwaanaa kun jechuudha ma'anaan hogguu namni gartee manhaja isaanii qabatuu dhabee isaanii wajjin tokko ta'uu didee isaan faallesse maal namaa moggaasan? Oo, jarri kun bara khawaarijaadhaa namaan je'anii. Sadaqa Ibnu Baaz rahimahullahu ta'ala. Dhugaa dubbate moo dhugaan dubban? Dubbiin kun jira moo hin jiru? Aboo, dubbiin Ibnu Baaz dirree adda dubbii adduma facaaftee namaa galchite. Ajaa'iba Rabbi. Eenyu akka jarri warri gartee salafiyyootaan khawaarijaadha je'u eenyu akka taatan isin barre. Ibnu Baaztu isin hime. Eenyu akka taatan. Abbaa Baajaafaatu isin hime. Ayya. Haaya, duuba hoo? وليسوا من الخوارج. Gaari haala gartee gaa duuba warri gara salafiyyaatti if hirkisuun khawaarijaan ta'iniini isin khawaarijaadha jedhanii maqaa akkanaa maxxansaniif sababuma gartee isaanii walii galuu dhabaniif, sababa akka isaaniitti hizbiyyaa tahuu dhabdeef ati. لكن Ammoo akkana haa jennuu je. إما لجهل. Takka numan beeyneew maal salafiyyaa jechuun kun ahla sunnaadha malee khawaarijaadhaa mitii, kana numan beeyneew gariin warra gartee salafiyyaadhaan khawaarijaadha je'uu kun. أو لهوى. Takkaa'uu fedhinnaa lubbuu isaanii keessa jiruufi. في أنفسهم. Na'am. أو متابعة لغيرهم. Takkaa'uu nama biraa jala deeman, laal, nama wahii ka gartee gaa salafiyyaan khawaarijaadha je'ee dubbatu kaaseeta wahii yookiin nama wahii nama jabaadha je'anii yaada wahii dhagaan san gartee gaa fuudhanii ittiin shubbisanii jechaan. Immaa liljaal yookaan ifiifuu jaahila, salafiyyaa jechuun ahla sunnaa jechuu kana hin beeku, yookaan nama salafiyyaadhaan khawaarijaa je'uu dhagaye jara kana keessaa hin baan, isaan kana keessaa hin baan. Haaya. فأهل التكفير. Yookaan numa beeka akka salafiyyaan khawaarijaan ta'in, numa beeka dantaadhaaf, akka namni salafiyyaan taaneef, akka namni salafiyyummaa kana dheessuuf, karaa salafaarraa akka namni dheessee sababaa saniin nama argatanii gara fedhii isaaniitti gahanii fi waa dubbatee baay'ee. فأهل التكفير. Barna mana yoo laal, wanni ummanni hubatuu qabu khawaarijaa jechuun bari هم الذين يكفرون عصاة. هم الذين يكفرون العصاة. العصاة. Jarri bar warra warreen dilii dalage kafarsiisanii. Khawaarijaa jechuun wanni beeytanii yaa ummat namoota dilii dalaga warra kafarsiisan tokko. Khawaarijaa jechuun ammas warreen mootummaa islaamaa osoo manni mootichi laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah jedhuu kafarsiisan. Warra mootummaa islaamaa kana fonqolchuun ni ta'a jedhanii amanan. Sigalee mootummaa Suudii kana jalatti salafiyyaan kursii qabdi. Kursii jalatti qabuun hin ta'u. Akka warra jehuuti. Jarri kun sifaanni isaanii sifaata khawaarijaa jara keessatti argamee jira. Saa walala. Wama ajaa'ibaati bar akka waan waan bareedduu dubbatuu jiranii ibse'anii si'a. Bar salafiyyaani mootummaa jalatti kursii qabdii si mootummaa islaamaa jalatti kursii qabuu shari'aan nu ajaja moo nun ajaj? Nu ajaja moo irraa nu dhorka? Isma'uu wa haxii'uu kan jee rasuula rabbiitii mire jalatti bulaa ka jee morma arrabsa itti lafaa ka'a girrisa jee jira nabiin rabbi hin jenne. Isaan akka faallaa hadiisaa deemuutti jiran ifumaa if himan ajaa'iba rabbi. Akka gartee egaa mazhaba khawaarijaa qabatanii jiran akka manhaja khawaarijaa qabatanii jiran ifumaa if himan. Ajiib! Yaa akhi akkanaa bara haqni afaan qabnaan maal jedhan funyaaniin dubbataa jedhan. Aya duuba hoo وهم الخوارج wama dubbatuutti jiran sanuu dhaabbatanii laallee haya maal jette وهم الخوارج khawaarijaa jechuun kunoo warra sababaa diliitiin nama kafarsiisu malee salafiyyaadhaa miti an salafiyyaadha ifiin je'aa yoo ka'ee nama dilii dalageen kaafira jedhe inni salafiyyaa miti Inni salafiyyaa miti. Nama diliin isaa mukaffiraan ta'iniin kaafira yoo jee falaysa huwa min maadha min as-salafiyyin. Inni salafiyyoota irraa miti wa innamaa huwa khawaarij. Walaw qaala fil yawmi alfa marratin ana salafiyyun. Odoo guyyaa keessa taraa kumarra deddeebi'an salafii je'ellee namni dilii dalage kaafira ka je'u taanaan namni dilii dalage kaafira jechuutti amannaan namichi Masalan namni zinaa dalagnaan kaafira, waa hannaan kaafira, khamrii dhugnaan kaafira. Odoma gartee khamrii dhuguun halaali jechuullee baate kaafira yoo je'e fahuwa maadha? Fahuwa min al-khawaarij. طيب الذين خرجوا على علي رضي الله عنه Khawaarijoota jechuun kun warra Aliyyi irratti gartee bahe san faa. وعلى الصحابة Sahaabota irratti warra bahe faa. Zamana Aliyyii keessatti wakaffaruu warreen kafarsiise sani sababaa macasiyaatiin warra nama kafarsiisee namni macasiyaa dalage kaafira je'ee warra je'e sani akka isa je'uuti dhagaye laal khawaarijaa jechuun alkhawaariju kalladhii yaquulu Akkanatti qaddar. Khawaarijaa jechuun akka isa je'uuti. Man zanaa kafar. Namni zinaa dalage ni kafar. Waman ightaaba annaasa kafar. Namni nama hamate kafare. Namni khamrii dhuge kafare. Nama warra je'u kanatu khawaarijaa je'ama. Sallallahu alaihi wasallam. Warra akkanaa kana rasuulli rabbii odoo jarrin dhufiniihu irratti inkaare dalagaa isaanii. Yaaboo isaa gaafa jarri argaman Jara akkasii saniin loluullee Rasuulli Rabbi ummata isaa ajajee biyya duniyaa irraa deeme. فقال عليه الصلاة والسلام لو أدركتهم لقاتلتهم قتل عاد وفي رواية لقاتلتهم قتل ثمود دوبا قا والتكفير بر نما كفرسيسوني معصيات نما كفرسيسون والجماعة Haala ahla sunnaa wal jamaa'aatii miti. Haala ahla sunnaa wal jamaa'aatii miti. Ammoo akkanaa jennu diliin nama haala khawaarijaati dalagaa khawaarijaati dilii nama kafarsiisuun. Warri diliidhaan nama kafarsiisu warri saba namni zinaa dalage kaafir namni khamrii dhuge kaafir warri je'u warri gartee waan akkanaatiin nama kafarsiisu kuni argamoodha jarri ni jiran hamma guyyaa keenya har'aan tanaa kanatti illee numa jiran. Washi'aaruhum kamaa sayaatii alaamaan isaanii akkuma ganaa dhufu fi sharii'a lil ajurriy garaa kitaaba kana keessatti sii dhufuu deema. Alaamaan isaanii wanni isaan qabatanii deeman قوله عز وجل ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون namni gartee egaa quraana rabbiitiin firdiin goriin inni kaafira jechuu kana yeroo hunda wanni jara qabatanii deeman tafsiira aayata kanaa keessatti tafsiira salafaa jalan deeman Maal jedhan namni qur'aana dhiisee waan biraatiin biyya hooggane namni qur'aana dhiisee waan biraatiin firdii godhe inni kaafira osoma laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah jeemo ee akkana jedhan osoo qur'aana rabbiitu haqallee jeemo ee akkana jedhan kuni jarri kun khawaarija jedhama. Maaliif Abdullah ibn Abbaas ka dubbate namni tokko gartee Qur'aanni kun hukmii haqaati jechuu amanee seera rabbiitu seera waa hundaarra dhugaadha. Seera rabbiitu haqa. Wanni seera Rabbiitiin ala jiru baaxila jechuu amanuudhaa wajjin, yoo garuu waan biraatiin biyya bulche, seera namtolcheedhaan biyya bulche, odoo Qur'aanni Rabbii irra wayya, Qur'aana Rabbiitu sirriidha, kanamaa kun gartee baaxila jechuu amanuu, fahuwa kufrun duuna, kufrummaan isaa kufran duuna kufriidha, kufrii amantaarraa nama baasu sanii miti. Kamaa naqala almufassiruun qawla Ibn Abbaas wa bayyana alculamaa. Yoonif immoo Qur'aanni Rabbiitii fi seerri namtolcheenis tokkuma, takkaahuu Qur'aana Rabbiirra inumaa'u seera namaa kanatu irra wayya ka jedhu taate, fahuwa yakfuru kufran mukhrijan anil milla, yakuunu khaalidan mukhalladan fi naari jahannam. Akkasi tafsiila qabaa mire. Tafsiila kana kan qeeballe jumlumatti waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika humul kaafiruuna jedhanii kanaan deemu isaan. Wahaadhaa shicaaruhum saya'ati in shaa Allahu ta'ala manquulan an al-imaam al-Aajurriyyi ma dhakarahu fi kitaaba ash-sharii'a. Wanni inni kitaaba isaa ash-sharii'aa keessatti dubbatame asirratti si barreesseetiin jira, itti dhufuu yaana yoo Rabbi jee. موجود منهم. Jara akkasii sanirraa argamaadha bara. طوائف. Yaaboo gartee gaa garee wahii. فالمقصود Wanni nuti dubbatuu barbaanne imma bakka kanatti أن الخوارج Khawarijaanii من شأنهم haala isaanirraa التكفير بالذنوب. Diliidhaan nama kafarsiisuudha kanaan beekamanii. Amma salafiyyatu hal yukaffiruuna bilmacaasii? Salafiyyoonni macasiyaadhaan nama ni kafarsiisanii? Laa wallahi. Idan faqawlu lhizbiyyiin anna السلفية الخوارج كذب وبهتان، سكب أهل السنة والجماعة سلفيوت الرخاء جأما. هؤلاء Gaari isaanan kuni كلاب أهل النار. Khawarijoota warri jedhamu kuni kilaabu ahli naar, saree warra ibiddaati jedha nabi Rabbiitu kana jee bar. طيب. الذي يرمي أهل السنة. Duuba gaa inni immoo ahla sunnaa wal jamaa'aa darbatu, inni ahla sunnaa wal jamaa'aa arrabsu, salafiyyoota warri inni arrabsu jechuudha. أو أهل الغيظة. Warreen gartee dallansuu qaban maal irratti hogguu namni gartee gaa hamtuuta dalage dallananii, maaliif hamtuun kun dalagama, maaliif shari'aan Rabbii caba, maaliif karaarraa hawaasni gartee gaa mayfama, maaliif hawaasa karaarraa maysitan je'ee warri dallanee dubbatu aariin itti dhagahamu. على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Tole. بالتكفير. Kanaan gartee gaa takfiiraan gartee jara darbatuuni. هذا ظالم لنفسه. Inni gartee jara kana takfiiraan yookiin khawaarijummaadhaan jara darbatu, wallaahi zaalimun linafsi, ifumaafuu lubbuu ifii miidhee jira sun zaalim. Fakayfa yastahiqqu namichi gartee salafiyyaadhaan khawaarijaadha jedhu haqa godhata je أن يؤدب. Ayyu addaba, adabamu, inni sun garafamuu qaba, mootummaan seeratti dhiyeessuu qaba jara akkasii. إلا إذا كانوا مع Yooni figaa warri gartee salafiyyummaatti firkisu kanama kafarsiisan taate malee, yoo warri salafiyyaatti firkisu ka gartee gaa nama kafarsiisan taate, jarri salafiyyaa miti, hawaarijaadha, mootummaan qabee hidhuu qaba. Waadii walala namni salafiyyaatti ifirkisu yookaan nama salafiyyaatti ifirkisu keessa namni nama kafarsiisu argame taanaan, lakki inni salafiyyaa miti, hawaarijaadha jennee mootummaan hidhuu danda'uu qaba. Naam. إلا إذا كانوا معروفين بمذهب الخوارج. Yoo madhaba khawaarijaatiin ka beekaman tahan malee, kan amma siin jeekan. Gaafa gartee gaa nama kafarsiisuudhaan beekaman, lakki jedhi kun salafiyyaa miti, nama kafarsiisanii jedhe, khawaarijaadha je'amanii hidhamuu qabu jedhu. Adabamuu qabu. واجب. Ay ajjeefamullee qabu bar. Khawaarijaa ajjeesuu shari'aan islaamaa ni ajaje. Ayya. فالواجب. Falwaajibu, dirqamni bar. على ولاة الأمور. Warreen gartee gaa mootummaa harkaa qabu irratti dirqamni أن يقيموا عليهم حد الله. Warra nama kafarsiisu irratti haddii Rabbii dhaabuudha. Jara lafarraa xaraguudha. انتهى. Intahaa, dubbiin Ibnu Baaz dhume. Maal jetta? Laal akkatti haasawe. تفصيلات ابن باز. Waraabbii gartee isaanirraa fuunee barreessine, mawqica isaarra seeniiti ni argatta, achirraa dhaggeeffadhu, qabatamaan isaanii haasawu. Hayya. وقد ذكر الإمام الذهبي Mee dhaga'imma dubbii biraatii kun Imaamu Dhaabiin ni dubbate. في سير أعلام النبلاء. Kitaaba isaa Siyaru A'laami Nubalaa'i kan jedhamu keessatti. كثيرا. Kasiiran, nama hedduu dubbate. من أهل العلم. Warra beekumsa qaban irraa ulamaa'ota hedduu dubbate. ممن انتسب إلى السلف. Warra gartee gara salafaatti firkisee salafiyyi ifiin jee, waa nama taphaatii miti. Namni Imaamu Dhaabiin Siyaru Aclaami Nubalaa keessatti dubbate, Almu'arrikhu Alislaami aya. فراجع. Nama na deebi'ii ilaali, Siyaru Aclaami Nubalaa kitaaba jedhamu banadhuu laal. Namni ahla sunnaadha an salafiyyi katti ifiin je'u kitaaba san keessatti nama dila agarta laal. فليس بدعا من القول، بدعة ليس بدعا من اللفظ. Jecha har'aan tana gartee eegalame miti, duruma namoonni ahla sunnaadha an salafiyyi ifiin je'ani. Mee Siyaru Aclaami Nubalaa'ii banii ilaali, ni gartaa. Takkaa namni dubbiin akkanaa sirrii miti jee hin jiru, hamma gaafa ikhwaanni hizbiyyoonni ilmaan Hasanul Banna, hamma gaafa ilmaan Hasanul Banna dhuftutti. Haya, beekani warri gartee wa atbaa'uhum kun beekumsaan akka gartee salafiyyummaan gartee haqa ta'e odoo beeku dantaa isaatiin waan kana morme. Kun warra morme san dhaggeeffatee jala deeme, ifiifuu ni ta'aaf hin ta'uu hin beeku. Si galee, nama tokko tokko irratti gartee gaa waan shubahaa ta'uuf akka shubahaan taane kuni haaluma hizbiyyootaati. Kun ulamaa'ii ta'u, wanni kun haala isaanii ta'uu himee. Haala isaaniiti moo haala isaaniiti miti? Waan kanarraa dhaabbadhaa, kun haala gartee haala sunnaatii miti jennee sirriitti hubachiisuu danda'uu qabna. Maasha Allah. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.